Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Lallaba macaafa faarfannaa Daawit 37 lakkoofsa 3-5 jiru irratti waa'ee amanamummaa, waa'ee amanachuu, waa'ee amanamummaa qabaachuu gabaabaatti waliin ilaallee kutaa lammaffaan akka itti fufu waadaa seeneen ture. Akkuma waadaa isinii seenetti Waaqayyo na gargaaree kutaa lammaffaa qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Kutaa darbe sana keessatti akka ilaalletti Daawit kan dubbate Waaqayyoon amanadhu, amanamummaa eeggadhu, biyyuma keessa nagaadhaan taa'ii, Waaqayyoon immoo dhugaa kee akka ifaatti qajeelummaa kee akka aduu saafaatti bakkeettiin baasaa kan jedhu ilaallee dhugaan keenya akka nu mul'atuuf Waaqayyoon amanachuu akka qabnu, Waaqayyoon amanannee waan ta'e irratti jireenya keenya irratti bu'aa bahii jireenya keenya irratti Waaqayyoon amanachuun akka nurra jiraatu, amanachuuf immoo amanamummaa qabaachuun akka nurra jiraatu baranneetu jirra. Achumaanis macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 18 lakkoofsa 5 kaanee waa'ee Hisqiyaas mootichaa, Hisqiyaas Waaqayyo duratti nama amanamaa akka ta'e, mootiin akka isaatii akka hin jirre, Waaqayyoon akka amanate, Waaqayyoon amanachuun isaa immoo lolan itti baheetti akka isa gargaare, jiru isaatti akka isa milkeesse baranneetu jirra. Kutaa kana ammas gabaabaatti wajjiniin ilaallee kan xumurru ta'a. Waa'ee mootii kanaa Hisqiyaas itti fufnee yoo ilaalle boqonnaa 20 keessatti dhufnee lakkoofsa 1 kaanee seenaadhuma nama kanaa hordofnee gaafa laallu mootiin amanamaan kun mootii Waaqayyo jaallatu kun inni dhukkubsate. Dhukkubni isaa immoo hanga du'aatti isa geesse. Kanaaf Waaqayyo raajiitti ergeetu yaa Hisqiyaas dhukkuba ammas qabe kuni kan ittiin duutuudha. Kan ittiin jireenyi kee mootummaan kee lafa kanarraa xumuramudha. Barri aangoo keessa kan xumuramudha. Kanaaf dhaamsa dhaamee. Dhaamsa dhaamee jechuun akka keenyaatti, akka aadaa naannoo keenyaatti, akka bara keenyaatti namoonni yeroo du'aaf ka'an idaan isaan irra jiru yoo jiraate ilaa maallaqni namaa hagana narra jira, ilaa maallaqni koo hagana namarra jira, lafti koon akkasiin akkasa ta'u, manni koon akkasa ta'u, dhaamsa du'aa, dhaamsa yeroo xumuraa jechuudha. Hisqiyaasiin mardoo kanatu isa qaqqabe. Yeroo kana Hisqiyaas gara keenyanitti galagalee jedha. Gara keenyanitti achi galagalee jedha. Raajii Waaqayyootti dubbate, nama Waaqayyoof amanamuudha, nama Waaqayyoon beekuudha, nama Waaqayyoon dhaga'uudha. Wanti inni godhu yeroo kanatti yoo jiraate gara keenyanitti achi galagaluu qofaadha. Yeroo tokko rakkoon yoo isin qaqqabe, dubbiin keessan, dhimmi keessan xumura falan qabu kana booddee yoo isin hin jedhame maal gootu isin? Eessa dhattu? Namni kun garuu gara keenyanitti achi galagaleetu jedha. Imimmaan dhangalaasee hin booyee boo'uusaa miti amma. Gara keenyanittis galagaluu osoo hin taane wanta inni jedhetu na dhibu. Akkana jedhe Waaqayyoo jedhe bara jireenya kootti hammam akkansiif amanamaa ta'e naa yaadadhu. Fuula kee duratti beekamaadha. Argitaniittu iddoo kanattidha baay'ee xiyyeeffadhee dubbachuu kanan barbaada. Har'a carraan osoo nu qaqqabe firoo tokko. Carraan Hisqiyaasiin qaqqabe kun osoo nu qaqqabe hin duuta, fixxeetta, kana booddee hin jiraattu. Qabeenya keerraa kana booddee hin deemta. Mana keerraa kana booddee hin deemta. Silxaana keerraa kana booda gadhiistee deemta. Aangoo keerraa kana booda gadhiistee deemta. Yoo qabaatte waan jettu himadhu osoo nuun jedhani maal jenna nuun? Maal dubbanna nuun? Amanamummaa lakkaa'annu qabna? Qabna? Hisqiyaas akka jedhe bara jireenya kootti siif amanamaa akkan ture yaadadhu. Amanamummaa jechuun maal jechuudha? Amanamummaa jechuun maal jechuudha? Yoosef guyyaa tokko haati manaa mootii akka inni wajjiniin cubbuu hojjetuuf affeerraa gooteef haala mijataa keessatti haadha manaa mootiiti, bareedduudha, filatamtuudha, mana mootummaa keessa jiru, inni umurii dargaggummaa keessa jira, affeerraa gooteef. Garuu Yoosef amanamummaa mootii kanaaf amanamuun irra jiraata. Ani Waaqayyoonis nan sodaadha. Gooftaa kootiifis amanamuun irra jiraata. Yakka kanan godhu jedhee uffata haadha manaa mootii irratti dhiisee baqate. Daawit kan jalqaba kutaa macaafa qulqulluu faarsaa 37 dubbifannee waa'ee amanamummaa fi waa'ee amanannaa nutti dubbatu kun nama baay'ee Waaqayyoof amaname.
Saa'ol nama Daawitin ajjeesuuf yeroo dheeraa dheeboodhaan barbaade, bodeedhaan isa barbaade, darbatees dhabeera, ari'ateeras bosonatti darbeera Saa'olin baqachuu. Garuu guyyaa tokko holqa keessatti osoo inni beekin Daawit isa bira ga'e. Achumaan akkana jedhan loltoonni Daawit, gooftaa kunoo diinni keenya harka keenya keessa galeera, lafatti isa gadi maxxansinuu waraannuu jedhan. Daawit garuu tola hin jenne, nama Waaqayyoof baay'ee amanamaadha. Nama Waaqayyoo dibee Moosiis irratti an harka koo waliin kaasu'e. Argitanii otoo Waaqayyoo har'a diina keessan harka keessan keessa buuse maal jettu isin? Waaqayyoof amanamurraa kan ka'e hin oolchitu, biran darbitu, inni istuu isin Waaqayyoon sodaattanii. Yookaas diina keessan miti kaasinaa banamaa callaan keessa jiru tokkotu argattanii iddoo namni isin nagarretti, lafa namnumtuu isin nagarretti, maallaqa karaa dura jiru tokko maallaqa banamaa kaasinaa banamaa tokkotu argattanii. Hayi Waaqayyo na argaa, Waaqayyo na sodaadhaa, Waaqayyo na ilaalaa jira jettanii hin dabartuu bira. Yookiis akka Yoosef akka ejjitaniif cubbuu xuraa'ummaa alalummaa akka raawwattaniif haalli mijataa yoo argame dhiiftanii hin dabartuu yookaan dabartaniittu. Carraan Hisqiyaasiin qaqqabe, waamichi Hisqiyaasiin qaqqabe, waamichi du'aa kun yoo isinitti dhufe waan himattan guyyaa tokko ani sii jedhee gooftaa ani sii jedhee ejjuuf carraa argadhee dhiiseen ani sii jedhee hatuuf balballi banamee ture naa mijatee ture garuu sodaadhee dhiiseen diinni koo harka kootti kufanii ani sodaadhee dhiiseen naaf ilaali waan jettan qabdu ulfaataadha. Waaqayyo gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru. Baay'een keenya har'a Waaqayyoon waan amanan nu fakkaata. Waaqayyo na wajjiniin jiraayina. Waaqayyo na oolchaa jenna. Garuu garaan keenya mamiif sodaadhaan kan guutamedha. Yoo dhukkubsanne hin fayyina nutti hin fakkaatu. Yoo kassarre waan deebinee kaanu nutti hin fakkaatu. Tarii Waaqayyo na oolcha, Waaqayyo na wajjin jira jennee yoo dubbannes, yoo afaan keenyaan dhaadannes keessi keenya waan nutti nu qaba. Ati koo akkana jetteettaa, ati koo hin sobdaa, ati koo ijjiteettaa, ati koo hatteettaa, wanta ati goote sana Waaqayyo sirratti argeeraam jedha keessi keenya. Waaqayyoof ulfinni guddaan bara baraan haa ta'u. Walumaa gala amanamuu dhabuun keenya, amanamummaan keenya yoo hir'atu amanannaa keenya gad hir'isa, amanannaa keenya laaffisa. Amanamoo yoo taane gooftaa duratti Waaqayyoon yoo sodaanne waan irra darbuun nurra jiraatu yoo dabarre Waaqayyoof jennee yoo ofitti hir'ifne Waaqayyoon sodaannee yoo irra tarkaanfanne fedhii foon keenya irra yoo tarkaanfanne bu'aa mana keenya irra yoo tarkaanfanne ta'e sodaa Waaqayyoof amanamummaaf gatii yoo baafne har'a Waaqayyo gaaf tokko na oolcha jechuu dandeenya. Dandeenya qofa miti Waaqayyoos nu oolcha. Akkas jedha Daawit. Ani bawwaa dukkanaaf sodaachisaa keessa yoo na deeme yoo hamaan natti dhufa jedhee hin sodaadhu. Uleen kee dhaabbanni kee na geggeessu. Haleluuyaa. Gaafa Waaqayyo duratti amanamaa taatu amanannaan kee jabaataa ta'a. Eeggannaan kee jabaataa ta'a. Obboleessa ko, obboleettii ko. Kaleessa amanamummaan qabdu yoo ta'e, kaleessa waan baay'eedhaan kufteetta yoo ta'e, har'a siin jajjabeessa. Waaqayyoof amanan. Waaqayyoon sodaadhu. Yeroo dubbattu Waaqayyo na dhaga'a jedhe. Yeroo hojjettu Waaqayyo na arga jedhe. Barcumarra jirtu irratti, aangoo argattee irratti, qabeenya qabdu irratti, mana qabdu irratti, umurii kee irratti Waaqayyoon amanadhu. Waaqayyoon sodaadhu. Inni immoo siif amanamaa ta'a. Bowwaa du'aa si oolcha. Waaqayyo ulfina isaatiin si dura darba. Diinota kee irratti mo'icha sii kenna. Hin milkoofti. Sodaa du'aa keessa keetii bada. Galanniif ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Guduunfaan ergaa kootii Waaqayyoof yoo amanamne amanamummaan keenya jabaata. Ammas irra deebiin isiniin jedha amanamummaan keenya gadi buusaatiin nuyi amanamuu dhabuu keenyaan Waaqayyo amanamummaa isaarraa hin irratu. Amanamummaan Waaqayyo bara baraan jabaatee hin dhaabbata. Haleluuyaa. Gooftaa si haa kadhatu. Dubbii keenya nuuf eebbisi. Jireenya keenya irratti ulfaadhu. Baraaf jireenya keenya irratti mo'i. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen.